Har'a gandi, magaalaan, baadiyyaan falfalli keessaa dhabame hin jiru. Yeroo har'aa nama bakka lamatti qooduu hin dandeenye. Maa bayna saaxiriin wa masxuur. Tokko falfalamaadha, tokko falfalaadha. Kun falfala namatti hojjeta, kun falfala hojjechiisa, kun falfala itti hojjetamee ciisa. Sihirii uqad jedhama. Sihirii uqadaa kan hidhamu xaxaa 11 hidhee rifeensa isaaniitii fi filaa sanirra dalagee ofii ittiin tufne tufaa min sharri naffaathaati fil uqad. Hancufaan tufan sihirii tufantu jira. Sihirii falfala lamatti tufanii dalagan. Keessi namaa kun fokkaturraa kan ka'e nama hancufni isaa summii qabu jira. Falfala sirriiti yookaan ammoo nama falfalaa dalagaa jiru jechuudhaaf isaaf sheexana jidduu hariiroo akkamiittu yookaan ammoo waliigaltee akkamiittu jiraachuu qaba. Zaad Podcast. Zaad. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kabajamtoota daawwattoota Zaad Podcast hundi keessaniyyuu iddoo isin jirtanitti nageenya Rabbii dhufee isin bira haa qubatu. Akkuma yeroo darbe sagantaa ajaa'ibaatiin walitti dhufnee turre har'as sagantama san fakkaatuun ustaaza keenya Ustaaz Ibsaa waliin walitti deebinee jirra. Mata duree waliigalaa mata dureen guddichi caalamul khafiyyaadha. Caalama dhokataa, addunyaa dhokataa, uumama dhokataa jennee kaasnee turre. Qabxii san keessatti qabxiin guddaan nu kaasne waa'ee jinniiti. Haala uumama isaaniirraa kaasnee jireenya isaanii, hawaasummaa isaanii maal akka fakkaatu, ilma namaa waliin hoo jireenya isaanii maal akka fakkaatuu fi zamana rasuulaa keessa alayhi salaatu wassalaam jinniin argamuu, sahaabaan jinnii jiraachuu, wantoota jinniin danda'anii fi hin dandeenye jennee adda baasnis waan baay'ee kaasne jirra. Guyyaa har'aa immoo caalamul khafiyyiin keessatti wanni argamu inni guddaan tokko qabxii sihiriiti. Sihiriin maal akka ta'e guyyaa har'aa keessa deemnee bal'inaan ustaaza keenyaa waliin ilaalla jechuudha. Ustaaz, Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Irra deebiidhaan istuudiyoo Zaad Podcastitti waamicha kennaa waattanii waan argamtaniif galatooma ulfaadhaa isin jechuu barbaada. Isinilleen ulfaadhaa galatooma jazaakumullah. Hayya qabxii keenya yeroo dabree akkuma kaasaa ture waa'ee jinni irratti kaasaa turre qabxiin har'aa ammoo waa'ee sihiriitti jennee jirra. Mee sihirii qabxii isaatti osoo hin duratti barbaachisummaa qabxii kana kaasuu maal akka inni ta'e osoo ittiin nu jalqabdanii. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. دبين قبتين دين قد كافني العالم الخفي الدنيا لقتان كرا تقفان بك ما جنة الدنيا والأتان وفي الليك أردت برباد دي بركه دندس haga beekumsaa fi tattaaffii fi ogummaa muuxannoo keetiitiin jechuudha. Caalamni dhokataan caalama akka malaa'ikaa, jinnii, caalama akka sihirii, waan akka budaa, akkasuma addunyaa waa'ee adaaba qabriyyootti wal qabatu, jannataa fi ibiddaa wal qabatu, akkasuma caalama samaawaata torban samii duniyaarraa jalqabee haga arshii haga kursii caalama kana guutuu beekuudhaaf karaan carraan ittiin beekan tokko qofa. Wahuwa al-Qur'aan wa sunnah. Walitti tokko jarri. Tokko. Qur'aana karaa waxyii gubbarraa rabbi biraa dhufu qofaan qabxii kana beekuun danda'ama. Karaan tokko akkuma dhingadda kaafne addunyaa dhokataan karaa lamaan seenama jenne. Tokko karaan sirrii fi qulqulluu fi inni dhugaa isa amma waxyiidha yookiin Qur'aanaa fi hadiisa rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam hanga rabbi nabi Muhammadii ibseeni. Karaa lammaffaan karaa jalaan seenan cabsanii jechuudha. Sunis keessi homa malaa'ikaan haasoftu homa malaa'ikaan dubbattu wal qabata. Garuu immoo dhoksaadhaan karaa hannaatiin cabsanii seenuudhaan waan malaa'ikaan duumessa gubbaa yookiin iddoo birootti haasoftu jinniin dhukattee dhageeffattee tokkocha dhageette 99 itti dabaltee kijiba nama raaguu yookiin nama falfalu biraan geessidha. Qabxii kana keessaa qabxii jinnii guddaa kaafnee turre hanga beekumsaa fi muuxannoo keenyaatti kaafnee turre hangi hafe immoo guddaadha. Ulamaa fi hayyoota gurguddaatu irraa haasa'uu danda'a. Addunyaa kana akkuma dhengadda dubbanne caalama guddaa, caalama bal'aa kan beekumsa isaa Rabbi qofti to'ate. Ka beekumsa isaa hunda Rabbiin xiqqaa isaa fi haga guddaa isaatti beeku ofii kalaqe gara inni socho'u akka inni itti socho'u siistamni inni ittiin deemu guutuu beeku. Qabxii kana dubbachuun maaliif barbaachisee waa'ee jinni keessatti kaafne turre tokko walitti. Keessaa immoo sihiriin yookiin falfalli ka jennuun kuni yeroo har'aa nuti nahnu fi aakhiri zamaan addunyaa xumuraa keessa jirra. Barri Bara falfalaa, bara kijibaa, bara nama sobuu, bara akka nama aalama ghaybii, aalama fagoo san beekuu wahii fakkeessanii tokkoffaa ilma namaa ittiin jallisuuf, lammaffaa mallaqa ilma namaa irratti nyaachuuf, sadaffaa aangoo ilma namaa irratti argatuuf, inni afuraffaa beekamtii gurguddaa addunyaa irratti argatanii addunyaa sammuu dhala namaa to'achuuf warroonni qabxii kanarratti bobba'anii hojjetan ummata jechuu dandeenya. Har'a nama muraasa osoo hin ta'in ummata of danda'e jechuu dandeenya baay'inni isaanii. Har'a gandi, magaalaan, baadiyyaan falfalli keessaa dhabame hin jiru. Bara duraanillee sihiriin ni jira, saditti dhufna. Garuu yeroo dajjaal bahuu dhihaatu kamaa qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam qabla khuruuji dajjaal 30 dajjaala yookiin kijibdoota dajaajilaa 30tu dhufa jedhe Rasuulli. Osoo dajjaaliin dhufin dura. Wahuwa aakhiruhum wa akbaruhum. Inni xumura dhufuu fi inni guddaan dajjaali jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kunniin fakkaatu isaati. Aywa. Dajjaal sanada 400 ummata Nabi Muhammad keessa gabaafamee jira. Sanada 400. Sanada 400. Waa'een dajjaal. Kanaafuu mutawaatir qax'an. Man ankarahu yakfur. Namni mormu ni kafara. Garuu karaa ta'wiilaatiin yoo ta'wiila godhe yookiin hanqina beekumsa isaa dhabuutiin yookiin ta'wiila godhe karaa saniin akka itti kafaruuf hin kafarre takfiira nama dhuunfaa irratti deebisanii kafarsiisuu sun mata duree biraati. San ulamaa qudaataa fi ulamaa qaadii shari'aatu kafarsiisa nama dhuunfaa. Namni dhuunfaa nama dhuunfaa kafarsiisuu hin danda'u. Takfiirul mu'ayyan shuruuxa qaba, dawaabita qaba, mawaani'a qaba. Sharxii. Kanaafuu dajjaal hangafa isaaniitillee duree isaaniitillee isa dura garuu karaa ka isaa tolchu jette jettee fi kijibaa fi falfala wantoota akkanaa kana biyya keessa baay'isu isa dura dhufanii lafa bal'isan akka waan karaa baasanii fi akka waan jala bultii dajjaal dhufaansa isaatiif karaa saaquutitti warroota har'a irratti bobba'anii dhimma kan hojjetantu jiran. Keessaa ulamaani kijibaan kan nabiyyummaa waammatee fi hayaati rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam Musaylama. Musaylimatul kadhaab jedhamu. وهو من بني تميم كيسا إنانو رياض عند بني حنيفة لقوادي حنيفة جدمو عند سن كيسا تلالتي أجمع قدتي رسول ربي تتلل في ولكن إني وفما إساتي شيطان قبا قدا رسول ربي إجرا سقلفة رسول الدنيا الراديم فوقانتك إجساني هفت لك كان قبتي كان كاسون وني برباتش سوف هر علم نما فالفلا ركت يجرا تقفى رقا فالفلا في سحري beekuu dhaburraa ittiin rakkate. Kammaan ittiin dalaganne, hin hojjetanne waan san yookiin namarratti hin hojjechiifne kammaan aqiidaa nagayaa qabu waan kana iccitii isaatii fi dhugaa isaa akka inni jiru baruu dhabuutiin shakkiin adda addaa baay'ina isaaniirraa kan ka'e qalbii uummataa miidhu jira. Inni biraa warra yoo nama dhuunfaa tokkotti aare, yoo nama tokko hinaafe, yoo jiruu guddina nama tokkoo dadhabe. Yaa Rabbi na keessaa haqi. Na keessaa qulqulleessii dhiisee inni haa guddatu maaltu na galchee dhiisee nama qabxii gaarii fidu akka inni kufu nama hojii bareeda gabayaan isaa qajeelte akka hojiin isaa harkaa baddu nama ol jaalatu jaarsaaf jaartii achuma laalee dadhabee waan isa galchan hin qaban ardi isaarra hin galan qilleensa isaa keessa ittiin jiraataan jiran nyaata isaa nyaataan jiran achuma laalee nama ol jaalatu dadhabuuf yeroo har'aa qabxii falfalli keessa hin seenne hin jiru jechuun dandeetta. Nama mul'ate tokko ittiin dhoysuuf, nama dubbatu tokko ittiin afaan qabuuf, nama bareedu tokko ittiin fokkisuuf meeshaan dhalli namaa yeroo ammaa fayyadamaa jiru tokko guddichi sihiriidha, falfala. Qabxiin kun qabxii namni tokko yookiin lama yookiin sadii yookiin naannoo tokko qofa waggaa keessatti yookiin waggaa 5-6 keessatti yeroo takka dubbatan osoo hin taane qabxii guyyaarraa haasa'amuu qabu. Dhoqqee fi cancana isaa keessatti kufee jira uummanni hedduun. Yeroo har'aa nama bakka lamatti qooduu hin dandeenye. Maa bayna saahiriin wa masxuur. Tokko falfalamaadha, tokko falfalaadha. Kun falfala namatti hojjeta, kun falfala hojjechiisa, kun falfala itti hojjetamee ciisa. Abbootiin qabeenyaa xiqqooma guddatee namni ol ka'uu eegallaan dhukkubsate mataan isaa dhama'ee. Namni tokko barataan tokko qabxii gaarii fiduu eegallaan mana barumsaa jibbe. Mana barumsaa achi dhaquu jibbe nama dhangadda makiinaa 99 wal fuudhe baatii 2 booda adda dadhaban. Nama nagaan jiru kana sababa tokko hin qaban. Waa wal dhabanii yoo ati gaafattu jaarsummaa dhaqxee ati teessu sababni tokko hin jiru. Falfala itti godhan. Qabxii kana anaafatti dubbachuun barbaachisummaa isaa haasa'u miti kulli nama hundi namaatu dhimma kana kaasuu fi dubbachuun waan uummanni keessa isaa dheebote odeeffannoo qulqulluu fi beekumsa bareedaa xiyyeeffannaa gaarii of keessaa qabu argatuudhaaf uummanni hundi barbaadee dhabe. Yeroo har'aa ma ihtiraamii lilculamaa والدعاة الكبار علماء gurguddaa ducaataaf kabaja osoo qabu qabxii kana immoo baay'ee gatan. Qabxiin kun dagatamaadha. Khuxuba irratti hin agartu, muhaadaraa gurguddaa keessatti hin agartu, sagantaa satelaayitii televizyiinaan, sagantaa yuutuubiin adda addaa hojjetamu irratti hin agartu. Muraasa. Akkana fakkaatutti dhimmuma kana akka namni irratti xiyyeeffatee hin hojjenne akka waan shayxaanaa fi warrummaan falfalaa irratti hojjeteeti. Akka namni qabxii kanarraa haasa'u nuyyuu sagantaa kana cabsinee seera jarri kaanii fi yookaan jinniin jibbitu waan kana haasa'urra yookiin warri falfala waan sana hojjetu mallaqa uummata ittiin nyaatu ittiin kanaan jiraatu kanaa cabsinee dhufuun gargaarsa rabbiiti malee yeroo hedduu yaallee turre. Amma binisbati ana akka kiyyatti waggaa 7 ol waan kana naasa'a jedha naa mijatu. Sagantaa biroon hojjennu. Wanni kun tokkoffaa shayxaanummaan nama sakaaluu mala. Lammaffaa gatima waan kun waan biyyi keessa jirtu wallaalurra. Waaqii qabatama har'a biyyi itti jiru. Har'a falfalli karaa lafarraa qofaa miti. Intarneet irraan deemaa jira. Warra falfala saharaa gurguddaa satelaayitii televizyiina banatanii TV falfala qofaaf banamee ganamarraa sa'a 24 falfala laayivii dabarsu. Kam as teessee siistamoota inni barbaadu himtee fi falfala nama godhu. Televizyiin har'a saniin socho'aa jiru jira. Yuutuubii dhaabbata gurguddaa satelaayitii weebsaayitiiwwan gurguddaan dhimma falfala irratti hojjetan har'a gaazexaan bahu hedduun hattaa sirbi gariin muuziqaan hojjetamu sirba afaan Amaariffaa ta'e keessatti afaan Faranjiitii fi afaan adda addaatiin bahu hedduun isaa warra shayxaana faarsu warra falfala faarsu ka jechoota shayxaan ittiin gabbaran shayxaan ittiin waaman of keessatti baadhatee ittiin dannasu. Yeroo har'aa muuziqanyoonni gurguddaan sirba sihirii yookiin falfalaa wal qabatu irra baasantu jira. Kana qabxii kana barbaachisummaa isaa dubbannee waan keessaa baanu miti. Tokkoffaa barbaachisummaan isaa hangafa irratti waan rabbiin isa guddisee irraa haasawee fi quraana keessatti bakka 58 yookiin haga 60tti rabbii waa isa hiriira. Waa isa irraa dubbate. Hadiisa keessatti adadan qabu lakkoofsa qabu baay'ina hadiisa maa bayna sahihi wa da'iifiin hadiisa sahihaa fi hasan al-ghayri hadiisa wamaa daraja hadiisa sahihaatiin hadiifni dubbate lakkaa'ameen dhumu. Xiyyeeffannaa shari'aan kenneef tokkoffaa saniif xiyyeeffannaa kenneef. Lammaffaa dhiibbaa yeroo ammaa addunyaa keessatti geggeessaa jiru. Sadaffaa nama isarraa dubbatu hedduu waan hin jirreef illee qabxii kana dubbanne cuunfattee deebifne. Maashaallah. Barbaachisummaa qabxii kana bal'inaan keessa deemtanii himtanii jirtanii sirriitti barbaachisaadha. Namni kamuu sagantaa dhageeffachuu qabuu fi waan sirriitti gadi bu'ee irraa barachuu qabudha. Isatu gadi bu'ee haga gandaatti haga manaatti naannoo mara keessatti gadi bu'ee lafa qabatee jira waan ta'eef dhimma kanarraa sirriitti barbaachisaadha. Isinis waan hedduu kaastanii jirtanii. Mee eega barbaachisummaa isaa haganarraa kaasne sihirimmaan kun maa inni? Namni akkamitti beeka? Isin ammoo akkamitti ibsitaniif hawaasaaf? Sihiriin karaa lamaan laalama. Tokkoffaa ija shari'aan sihirii ilaaluu fi ija warroota sihiritti amanan yookiin maalummaa sihirii hin beekne ittiin ilaalantu gargara. Tokkoffaa jechi sihirii jedhu afaan Arabiiti. Jechi sahara yasharu masdarri isaa. Yasharu. Sahara jechuun micciiree jijjiire akka isaatii fi waan inni isa fakkaatu ta dhugaa sanirraa garagalchuu. Sahara yoo jedhe fakkeenya malladii saharaka. Maaltu si jijjiire? Akka keetirraa maaltu si jallise? Waan tokko haqiiqaa yookiin dhugaa inni ittiin jiru faallessanii argisiisutu micciiranii jijjiiranii dhugaa isaarra. Dhugaan isaa achuma jira ofi. Wanni sun dhugamaan jira. Hin sochoone bakka. Bakka hin sochoone. Garuu ija keetirratti jijjiiranii fakkeenya nama tokko ati kabajju jaalattu jechoota fofokkataa hamilee isa cabsu waan maqaa isa xureessu sitti haasa'anii ilaalchuma nama sanii qabdu jijjiirta. Garuu namtichi sun akkasii miti. Akkasii miti. Akkasuma jira inni. Kun amma sihirii haasayaati. Falfala sihiriin kun gosa akka afaan lugaatti yoo deebifne sihirii haasayaatu jira. Inna min albayaani la sihraa li rasul. Ibsi garii wayita haasa'anii haasa'anii dandeettii haasawaa keessaa nama ibsee bira dabree ibsi isaa falfala fakkaatu jira li rasul. Haasawuma ati beeytu kana namuma ati xiqqaatti ilaaltu kana ibsi isaa guddisee nama kana ija kana guutuu si guuta. Garuu namtichi sun haqiiqaan akkasii miti. Namuma ati gudda beeytu kana ibsee irraa haasawee jallisee micciiree fokkisee gadi buusee zeeroo deebisee agarsiisa. Kanaafuu waan dhugaa jiru Haqiiqaa yookiin qabatama jiru tokko micciiranii sammuu namaatti jijjiirutu jecha sihrii jedhu. Akka afaan Arabaatitti jechuudha. Akka afaan keenyaatti immoo jechi falfala jedhu. Falfala jechuun aslitti lugaa har'a ittiin walii gallu. Walaa mushaahata fil istilaah. Waan namni itti walii gale, namni tokko manni itti walii galee isa malee waan biraa ittiin beekuu hin dandeenye. Itti fayyadamaa jiru. Rakkoo hin qabu. Mobaayilli amma ni hiikamu fakkeenya. Mobaayila jenna, kompiitara jenna. Hin hiiknu itti walii galee jira namni. Itti walii galee jira. Makiinaa nama afaan Xaaliyaanitti malee afaan Arabiiti, afaan Oromooti miti afaan. Garuu itti walii galee jira. Makiinaa ibsuuf jechuun makiinaa jedhu fayyadamna. Saniif itti fayyadamna malee hundee jechaatti yoo deebine jechi kun jechi falfala jedhu kun hundee jecha Oromootitti yoo deebifne falfala faarsa. Falfalaa miti innuu falfala faarsa? Falfala faarsa. Fala fala jechuun. Hundeen jechichaa. Furmaata fida jechuudha. Nama furmaata dhabe. Furmaata fida. Nama karaan harkaa bade jiruun harkaa badde fala falaaf jechuudha. Fala jedhan gabaabsanii yoo dubbatan fala falaaf. Fakkeenya seerota qaalluu keessatti jechuudha akka aadaa Oromoo duriitti yoo deebifne qaalluudha namni falfala dalagu. Falfala. Qaallichi falfala naa hojjete jedhan dur. Kanaafuu jechi kun hundeen isaa akka shari'aatti sirrii miti. Akka amantii Islaamaatitti wanni falaa miti. Yoo kun faaluu ta'e malee fala faaluu faluma namaatu faaluu yoo ta'e malee kun fala faaluu. Fala fiduu miti. Malee fala fiduu miti fala falaa miti. Fala faluma yoo ta'e qaxxisa kallattimaa yoo fala faluu ta'e malee san hin qabatu. Kanaafuu jechi afaan Oromoo hundee isaatti akka waan hojiin kun hojii ilma namaatiif furmaata fidu. Furmaata fiduutti. Walaa yuflihu saahiru sila aslitti yuflih maa yuflih falaa hin qabu inni. Falaa hin qabu sila fala hin qabu. Falaa fi falli tokko. Falaa hin qabu sila. Walaa yuflihu saahiru haythu ata. Abadan wanni falfala hojjetu. Wanni sihrii dalagu kamuu furmaata illee hin qabu, milkii illee hin qabu, kallattii tokko hin qabu. Illa darar. Dararaa malee. Wamaa hum bi Qur'aana keessatti Rabbiin sihrii falfalli dararaa fi rakkoo fi cinqaa fi musiibaa gurguddaa fiduu qofaan dubbate Rabbi. Takkaa falfalli namaaf fala fidee hin beeku. Kanaaf akka hundee jecha Oromootti yoo deebine jechi sun sirrii miti. Garuu akka har'atti walii galatti jecha isa yoo itti fayyadamne rakkoo hin qabu. Rakkoo hin qabu. Kabiraa waan hin jirre. Hayya. Falfallee. Akka afaan Arabiitii fi afaan Oromootti akka shari'aatti immoo ulamaan Islaamaa falfala bakka lamatti qoodanii ilaalanii. Falfal ulamaan gariin falfalli jiraachuu ahlu ulamaan ahlu sunnaa wal jama'aa falfalli ni jira. Idni yookiin hayyama Rabbi idna al-kawniyya muu shar'iyya. Idna al-kawniyyaadhaan dararaa dhiibbaa namarraa ni gaharratti ajma'u itti walii galanii jiran ijma'a ulamaan ahlu sunnaa wal jama'aa. Ulamaa warri firqaa garii warri adda addaa kan mormu jira warri falfala jedhamu jiru warra jedhu jira. Falfala jechuun sammuu namaa keessa waan yaa'u. Warri gariin falfala jechuun fakkeessuu namatti fakkeessuu fi namatti agarsiisuu fi homa akka nama sobuu mataa namaa kanatti fakkeessuu malee haqiiqaa miti qabatama jiru miti. Dhiibbaa qaamarraa waan inni gahu hin jiru. Jiruu namarraa waan dhiibbaa inni gahu hin jiru. Akiraa namarraa dhiibbaa waan inni gahu hin jiru. Takkitti akkuma sammuu keetitti waa wahii bocee homa hin jirre kana sammuu keetitti bocuudhaa jedhan ulamaan gariin. Ulamaan gariin immoo falfalli jechoota fi gochoota shayxaana ittiin affeeranii waan barbaadan san akki inni hojirra isaanii oolchu godhuudha. Kana keessaa immoo yaqtulu falfalli kun ni ajjeesalle. Wayumridu dhibeellee fidalle. Saayikoo fi qaamarrattillee dhiibbaa ni qaballe. Haga sadarkaa amantii keessaa nama baasuu, nama wal jaalatu adda ciruu, haada jaalalaa. Adda ciranii nama wal jaalatu adda baasuu yookiin immoo nama wal jibbu faallaa wal jaalachiisuutti deemaadha. Ibsi sirrii fi kan Qur'aana hadiisa Rasuula Rabbiitiin illee walii galu isa lammaffaa kana. Isa kana. Maalummaa sihiriidha eega haganarraa tuyne namoota hedduuf hin gala jedhee yaada. Bakka hedduutti addaan qoodanii sharciin illee akkasuma immoo akka Oromoo itti fudhattu illee addaan baasanii himtanii fi jirtanii mee sihiriin kun akkaan hubadhetti waa wahii cabsuudha yookaan ammoo akka namni beekurraa jijjiiruu eega ta'ee fakkeenyaaf mucjizaa illee hin jira akkasuma immoo karaamaa illee hin jira. Mee garaagarummaa mucjizaa karaamaa akkasuma immoo sihirii bakka tanatti osoo naa kaastanii osoo qabxii itti hin tarin. Aywa. Ulamaan Islaamaa Khawaariqul aadaa 7 jedhan. Wanti waan ilmi namaa uumamatti beeku cabsee akka namni itti beekuun alatti waan namni dalaguu hin dandeenyeen alatti namatti garsiisuu danda'u waa 7 jedhan. Yookiin alculuumu 7. 4 minha keessaa 4 culuumul khayr ta khayriiti. Ta khayriiti isiin 4. 3 immoo culuumul sharr ta sharriiti jedhan. Ta duraa wantoonni aadaa khawaariqul aadaa waan aadatti namni ni ta'a jedhee yaadne taasisuun waan aadatti namni ni argama jedhee uumamatti dhalli namaa hin yaadne sammuu isaa keessa hin jirre karaan ittiin fidan karaa 4. Kan karaa khayrii. Tokko al-irhaasaat. Irhaasaata jedhama. Irhaasaata jechuun waan nabiyyii tokko osoo inni nabiyyii ta'een ergamin dura isaa mul'atu. Famasalan akka fakkeenyaatti yoo fudhanne Nabiyyallaahi Iisaan osoo nabiyyiin ta'in dura daa'imummaa isaatiin jaarsa malee abbaa warraa malee dhalatu. Mallattoo inni nabiyyi ta'uuti kun amma irhaasaat waan dhalli namaa uumamatti beeku miti. Irhaasaata jedhama afaan Arabiitti. Waan nabiyyii tokkoof ijoollummaa osoo inni nabiyyii ta'ee ergamin dura mul'atutu irhaasaata jedhama. Kun khawaariqul aadaa. Waan aadaa cabsee bahu. Aadaa namni ittiin beeku cabsee bahu. Ka rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam akka ergamaan rabbii osoo isaan gaafuma isaan dhalatan san Kisraan wanti ibiddi isaa isaan bobeeffatan dhaamuu meeshootiin isaanii hedduun caccabuu osoo isaan hin dhalatin durayyuu ka warra ashaabul fiil warra gaala arba fudhatanii Yaman irraa dhufanii beeyti diiguuf dhufan jarri cabanii of duuba deebi'uu rasuulli barumsan keessa dhalatan kunneen irhaasaata. Waan eega rasuulli rabbii dhalatan sallallahu alaihi wasallam itti ijoollummaa waan uumamatti namni ijoolleerraa argu arguu dhabuu amala ijoollee. Ilmi namaa hedduun beeku fakkeenya daa'imummaatti operaasyoona ta'uu malaayikaadhaan malaayikaan operaasyoon isaan godhu Jibriil fi Mikaa'il akkasuma ammallee barakaa Haliimata Saacdiyyaan Xaa'ifitti rasuula rabbii irraa ganda banii Saacdiitti argite. Takka rasuulli rabbii achi jiraatuudhaan gandi beelaan dhumanii dura horiin harkaa miidhamee ooyiruun harkaa miidhamte. Rasuula rabbii isin fiddee achitti hoosisuudhaan achi jiraachisuudhaan barakaa takka arganii hin beeyne arguu kunneen akkasuma ammallee rasuula rabbii gaaddisni duumessaa isaanii gaaddiseessu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi kullu haadaa irhaasaata jedhama. Kun waan ammas manaamaata manaama manaama gaggaarii wahii arguu misla falaqi subhi kama qaala rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam kunneen irhaasaat. Kuni khawaariqul aadaa waan aadaa cabsee waan namni uumatti hin beeyne fiduudha. Kun immoo nabiyyii saniif osoo inni ergamaa ta'ee gadi hin bahin dura. Lammaffaa mucjizaa. Mucjizaan waan erga nabiyyichi ergame harka nabiyyichaa irratti rabbiin dhugaa waan inni fideessa mirkaneessuuf yookiin warra isa mormu san dadhabsiisuuf rabbi nabiyyicha san harka irraa mul'isu. Mucjizaa waan jedhamu. Gabaabsuu gabaabsee ilaala. Waanuma mucjizaa dadhabsiiftu jechuudha. Raajii dadhabsiisaa jechuudha. Raajiidha garuu dadhabsiisaadha. Ka akka dhakaan gaala dhaluu mucjizaa. Nabiyyallah Saaleh. Ka akka fakkeenya Nabiyyallaahi Yuusuf manaama warri manaama hiikuu danda'u hiikuu dadhabe. Cabsee hiikee akkasumatti immoo argamu mucjiza. Ka akka Nabiyyallaahi Ibraahim ibiddatti darbamee ibiddi gubuu diduu uumamatti ibiddi nama guba. Takkaa ibidda ilmi namaa akkasi bobeessee wal gahee itti darbanii ibiddi gubuu diduu haada inni ittiin hidhanii darban qofa irraa gubu. Kun mucjiza. Kun immoo nabiyyichi erga ergamee booda waan rabbiin haqa mul'isuuf warra isa morme san dadhabsiisuuf nabiyyicha irraa mul'isu mucjiza. Sadaffaan karaamaadha. Ibnu Kathiir rahmatullahi alayhi fi albidaa wa nihaa keessatti karaamaan hundi qabsiifamtuudha mucjizarraa jedhe. Akka waan mucjizarraa qabsiifamte. Li'annaha karaamaan wanni dhuftuuf ulamaan islaamaa waa sadiif rabbi karaamaa fida jedha nama tokko. Karaamaan immoo nama nabiyyiin ta'in. Nama nabiyyiin ta'in dhufti. Sahaabaa taabi'ootaa fi warra taabi'oota irraa haga guyyaa qiyaamaatti argamuu danda'u jechuudha. Karaamaan waa sadiif dhufti jedhan ulamaani. Ulamaan aqiidaa. Tokkoffaa karaamaa jechuun ulfina waan rabbi nama tokko ittiin guddisee ulfina itti godhuun faaya ulfina ittiin uffisee ija namaatti ittiin guddisu. Tokkoffaa iimaanuma isaatu gadhaabuuf jedhan. Iimaanuma namticha sanii gadhaabuuf. Lammaffaa dhugaa inni fidee dhufe san irraan garsiisuuf kafa misalan Khaalid ibn Waliid gaafa kan summii dhuge. Gandi guutuu lolee wal fixanii seenaa keessatti boodarra cabsuu dadhabnaa warri gandi guutuun namticha manguddoo fidanii Summii saa'a jedhamtu ta sa'aatii sanii nama ajjeeftu jechuudha. Summii saa'a jedhamtu maqaan isii. Summii tana dhugi yoo ati najaa baate gandi guutuun ni amanaa anattu itti gaafatamummaa fudhate dhe. Jaarsi. Yoo summiin tun si ajjeesi. Yoo isin si ajjeefte kijiba dheen amantiin ati deemtu. Khaalid achas fuudhee bismillaahi rabbil ardi wassamaa'i du'aa dheertuu takka. Isii san qara'ee dhuge. Walam tadurrahu shay. Hattaa dayfi irraa hin baanedha sa'aatiin. فأسلمت القبيلة كلها. مثلا خالد عمر بن الخطاب أمير المؤمنين وصو خطبة قالوا يا سارية الجبل للبي قافة كم مدينة راه فرصة لقيسة فرص إيران تسجلين نساء كيلومتري كم ميجا قطع أموري هذا كرامة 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 كان أفو كرامة بفكنا يدب كرامان الصحابة على تابعوتك يا سبعات تابعوتك على أتباع التابعين كيس بقى مالي في صدرك إيمان نجبوا أرفون إيمان سنجبسوا في ربين وأن كانت تجرسيسة جراجرون من كرامة في معجزة مو معجزان تحدي ده مجتف الدور أبته ورا سديد سن دبسيسو ورا حق دبسيسو كرامان مو هرك جدا كرامة نما دون فاق وهو يدو في سنة تجسد اسم اسم جبسو مالي حق جد سن جرسيسو في مترك جدا كرا معجزان ما إمولتي كرامان immoo hin mul'attu dhoksuun barbaachisaadha ibsila. Ulamaan Islaamaa amma karaamaa yoo rabbiin si garsiise waan sirraa mul'ise dho'ifatuun bareedaa jedha. Mu'jizaa immoo garsiisuun dirqama. Garaagarummaan karaamaa fi mu'jizaa gabaabina tokko kana. Ka itti aanu al'aawun inni afraffaa. Inni afraffaa? Al'aawun. Al'aawun. Gargaarsa. Karaamaallee osoo hin tahin gargaarsuma rabbiin nama garii rakkoo adda addaa keessaa isa baasu rakkoo namni keessaa baha jedhee yaadnu musiibaa isa deemaartu ka rabbi irraa deebisu. ربنا هاجر ربنا هاجر العون سنس وان سلا أمتي نمني هم نسات دي بسودن ده أمي تفرها كنافو كرامات أن جراجر ما نسين قبضو كان العون جدما وإني أفرن كوني كونين أفرن خوارق العادة كرا خيري أنت رفتو شر إذا أنت رفتو تقوى سحر سحر فلفلة صدف لما فان التنجيم تنجيم تنجيم يكون اللي أنواع سحر لا تقوى جرو سحر أن جراجر ما قد دقة هي سنمو نجوما والقبة نجم جيتش بلاد في أصلا. إني صدفان الكهانة راقمة علوم الشر علوم الشر إيه أستم قرقا في كيتي ودي بفني قرقرون من سحري فيه معجزة معجزة سحرين نما فاسق آفي كافرة في منافق الرأرقبتي معجزان مو نبيي الرفي لما ربي في التي إلما نما كيسا ككبجة قداك أبو كربي صدركا إسا كن الرامولات سهرين وانتوتا من مراسو ما تكتكا غندا كيسا تنام مراسة تراراتو نما تقولما تراراتو قوتشو دندا وانقر قدا هجتو دندا حدود قبدي حدي قبدي معجزان حدين قبدوان قرقارسة من قوة الرحمانية قوة رحماني قوة دندتي رحمن وأما السحر من قوة الشيطانية هم شيطاناتي هم شيطانا في هم رحمة ولا في ذكاء وولدت والمدى إن كيد الشيطان كان ضعيفا قوان همنا شيطانات الرادفة سحري أكس معجزان همنا رحمة الرادفة كنافو دانقا قبا سحرين دانقا نساء بكمال فمثلا معجزان نمدو إجراجسو ربي نبيو تركت ملسجر لكن قال ألو ملسجر بشام بهرا قرقلشو بهرا تكتي ركوتي بشان بهرا بك لما تفطيسي ربي نبي الله موسى أرقم سير وأما السحرة وري فلفلوا جتهم موان كانوا جتهم نندان حدي قبل أكسم معجزان لقاء أرقم سيسوفي حق أجرتو لا لا ما هو بتشيسوفي قرو كيس ما لري فايدة بؤ كثير وأما السحر لكن فلفل مو لقاء جرتو أولو إلما نما ميلولا miidhatu keessa jira. Miidha keessa jira. Lachuu khawaariqul aadaa. Aadaa cabsanii tumaan dhufa. Aadaa cabsan waan aadaatti ilmi namaa cabsu. Kan ammoo rabbi wanni jara hayyamuuf yaa ma'shara aljinni wal insi in istata'tum an tanfuduu min aqtaari samaawaati wal ard fanfuduu laa tanfuduuna illaa bisultaan fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadhibaan. Hin danda'an hanga rabbi isaanii hayyamu malee. Wanti gariin immoo asitti beekamuu qabu wanni gadaa durii karaamaa jedhamu ka amma karaamaa ta'uu hin dandeenye jira. Karaamaa fi amma mu'jizaan haga guyyaa qiyaamatti mu'jizaa ka akka isaa caalu dhufuu hin danda'u. Mu'jizaan qartare sun. Karaamaan immoo zamanaan wal dhabdi. Waan yeroo sanitti karaamaa ta'a amma karaamaa ta'uu hin dandeenye jira. Qabxii san dubbachuu barbaada. Famasalan Maryam Karaamaa qabdi. Karaamaan isiin qabdu ataakiltii yookiin firaafiree nyaatan ta ganna keessaa bona keessa nyaatti. Ta bona keessaa ganna keessa nyaatti. Har'a ataakiltii ganna keessa ta bona nyaachuu dandeettu horaati. Yeroo ammaatti ataakiltii san bakka feete ta gannaallee ta bonaallee argachuu dandeetta. Kanaafuu karaamaan gabaabduudha. Yeroo sanitti gabaabbatti. Yeroo sanitti karaamaa ta'uu dandeessi. Garuu zamanni dhufee waan san fakkaatu Rabbi fiduu danda'a. Ilma namaa hundaafuu jechuudha. Gaaf kanarra fakkeenyaaf ataakiltii gannaa bona keessa nyaadha jettee otoo himte namni waan addaa godhee sirraa haas fudhatu jiru yeroo ammaatti. Garuu gadaa Maryam sanitti yeroo ganda tokko hin baane yeroo ilmi namaa harka diriirfatee addunyaa keessaa waan barbaade fudhachuu hin dandeenye. Haadha diriirfatee harkisaa hiixatee addunyaa keessaa haadha namni. Walirraa fudhachuu danda'a. Dubaay irraa, Ameerika irraa, dhugaatii Ameerika irraa ijatee nama bor dhufu iftaan dhufu asitti dhuguu danda'a jira. Itoophiyaa irraa dhadhaa naa fidaa jedhee Ameerikatti barbaree fi nyaataa jiraadha namni. Hagama buddeenni oowwaan Finfinneetti godhamee osoo hin qabbanaa'in Dubaay gahaa jira. Haga sadarkaa namni ittoo biyya birootti itti nyaatu kuni yeroo har'aatti Rabbi nama ilma namaa hundaa laaffisee jira. Kun har'a karaamaan jedhama. Kanaafuu karaamaan mu'jizaa gad ta'u asitti hubatte jechuudha. Fakkeenya har'a namni osoo waan fedhellee godhe bishaan baharaa ulee takkitti hin dhahee adda facaasuu hima hin dandeenye. Dhagaa keessaa gaala baasuu. Hanga fedhe namni bishaan harka asii keessa kaahee rare harka isaa keessaa bishaan burquun hima hin danda'a. Nabi Muhammadin bishaan torka keessaa burqee ulamaan gariin mu'jizaa Nabi Muhammad irraa argamte gayra al-Qur'aan. Qur'aana malee jechuudha. Gara 1000 lakkaa'an gara 1500 ulamaan gariin jechuudha. Hadiisa walitti funaanan. Kanaafuu garaagarummaan karaamaa mu'jizaa fi falfalaa isa. Falfalaa kana fakkaataa jechuudha. Hayyee garaagarummaa waan hedduu kana keessatti waan barnoota ta'u hedduu kaasanii jirtanii waan itti aadaa cabsanii dhufan jettanii torban kaastan keessa saaxiree fi waa'ee raayiduuti. Raayiduu. Namni sixiri warra waa saxaruu fi warra raagullee akkuma tokkotti fudhata namni. Isin ammoo garaagaraa lakkooftan. Garaagarummaan nama sihirii dalaguu fi yookaan ammoo saaxiree fi yookaan nama falfala dalaguu fi nama raayiduu jidduu jiru maaltu jira? Garaagarummaa isaanii maa'in? Kuni beekamaadha. Ulamaan Islaamaa durirraa qabee agarraatti kitaaba isaanii keessatti dubbatanii. Dhiibbaa malee odeeffannoon qabu falfalaan. Raayiduun immoo oduu himuu malee dhiibbaa namarraan hin geessu. Dawaa godhee yookiin waa wayii dalagee keemikaala walii cuunfee yookiin shayxaana sitti ergee dhiibbaa qaamarraan si gahuu hin danda'u. Dararaan qabu inni. Maal malee oduu himuu qofa odeeffannoo waan akkasii ta'uu deemaa jedhee san qofa gabaasuudha inni. Garaagarummaa isaanii kana. Maalummaa sihiriitii fi wantoota garaagaraa waan kana wal fakkaatu garaagarummaa isaa waan adda isa godhu irratti eega xiyyeeffannee hagana irraa haasofne mee sihiriin gara addunyaa kanaatti akkamitti dhufe? Mee seenaa sihirii akkaataa dhufiinsa gara addunyaa kanaa? Rabbiin Qur'aana keessatti waa'ee sihirii bakka 58 yookiin haga 60 dubbatee jira. Kitaabban Matsaaf Quddus Tooraatii fi Injiil yookiin Wangeela waan jedhamu kana keessatti kakuu moofaa haarawaa keessattis erga faalamee fi booda gara bakka 200 dubbatamee jira. Waa'een sihirii. Waa'een falfalaa jechuudha. Wakadhalika ما أتى الذين قرآن كيست ربي ويتدبتوا نبيين كمو ويتأرجموا ويتدو في أمة ساعة إرجاء ربي جيسو إلا قالوا ساحر أو مجنون تكأتي فالفلا تكأتي مرات هذا جراني ملي لسنين بيك جرى ربي آيان كن أك أكي كنت كل يوكين هندي أمة دران دبراني فالفلاني بيكو يجو. Eega nabiyyoota maraan akkas jedhani. Erga nabiyyoota hundaan akkas jedhani. Nabiyyoonni ergaman hundaan ummanni falfalaadha jedhani. Kanaafuu waan tokko ittiin si arrabsuun dura waan san beeku dursa. Kanaafuu sihirii yookiin falfalli kaana fi kulli umam ummata nabiyyoonni itti ergaman hunda keessa ni jira jechuudha. Wa ammaa bidaayatu bidaayaa yookiin jalqabbiin falfalaa addunyaa tana gubbatti yoom akka argame bara kam akka argameen Qur'aana fi hadiisaan wanni sahiihni qulqulluun dhufe tokko hin jiru. Wanni himame hin jiru. Hin jiru. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. قبطين كن ويتدبة فكينيا. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. ويتكن جدو قدان كن قدا سليمان. سليمان اندور انت تري Nabiyyallaahi Muusaa. Muusaa ture. Namni gariin akka waan sihiriin Suleymaan irraa as eegaleetti haasawa. Warri Muusaa bara dheeraa warri Fir'aunaa jechuudha. Gadaa Nabiyyallaahi Muusaan ergamuu durayyuu sihiriidhaan beekamu. Kanaafuu falfalli akka namni gariin aayaa suuraa Baqaraa wattabacuu qabatee falfalli kan eegale kitaaba Daawud Nabiyyallaahi ilmi Daawud Suleymaan barreesse yookiin barraa'e walitti qabee inni of jala kaa'e irraa sihiriin faca'e jedhee warri haasahu waqad kadhabuu ala Allah rabbi irratti illee kijiban wakadhabuu ala nabiyyihi Suleymaan rabbi irratti illee kijiba kaahan nabiyyi isaarra illee kijiba kaahan. Kanaafuu sihiriin bidaayaa yookiin jalqabbiin isaa kana jedhamee wanni beekamu jiru. Garuu biyyoota qaroomina waan jedhamu keessatti falfalli gahee guddaa seenaa keessatti akka qabu kitaabban seenaa hedduun dubbata. Keessaa warri sihiriidhaan beekamu warra Baabili, Baabiliyoota warra jedhamu. Warra Baabiliyoota warra jedhamu kuni falfalaan beekamu. Jarri falfalli isaanii shayxaanaa wal qabata. Falfala shayxaanaa wal qabatu. Achi booda warri Kaldaaniyootaa dhufe. Warri Kaldaan immoo pilaanetoota yookiin kawaakiba hawaa keessa jiran siistama boca qubeeleetii fi iccitii lakkoofsaa waan jedhu baratuudhaan bara dheeraa falfala sihirul kawaakib yookiin falfala pilaanetoota yookiin urjiiwwanii wal qabatu dalagaa turan. Gara Hindiitti yoo deebite warri Hindii falfala shayxaana fayyadamuudhaaf akkasuma dawaa keemikaala walitti laaqanii ilma namaa ittiin dararuu keessatti warri Hindiis seenaa gurguddaa qaban. Akkasuma Chaayinaan falfalli Chaayinaa biratti osoo Nabi Iisaan hin dhalatin dura jedha warri seenaa garii waggaa 3000 dura dhaloota Nabi Iisaa qabla miilaad lakkoofsa miilaadii dura waggaa 3000 dursanii falfalaan beekamu Hindoonni warri Chaayinoonni warri Chaayinaa. Chaayinoonni. Keessa ammas falfalaa warri beekamu akbaru sahara fi taarikii sihir seenaa sihirii keessatti warri falfalaan beekaman falfaltoota Fir'aunaa warra jedhaman. Mootummaan guddichi Fir'aunaa ka ittiin dhaabbatee hidda miila keessa gadi fageeffate falfalaani. Akkuma Rabbiin Qur'aana keessatti seenaa Muusaa fi Fir'aunaa wayita fidu warra sihirii harka guddaa bira gateen beeku warra falfala hojjetuudhaan beekaman. Kanaafuu falfalli taarika keessatti kanumaan beekamaa adeemsa keessa dhufee uummata Arabaatti kan falfalli makame erga uummanni Yahudaa gadaa mootummaa Tiitos osoo Nabi Muhammad hin dhalatin dura waggaa 400 fi gara 50 akkas erga jarri Madiinatti galan falfalli Araba keessa akka makame. Yahudoonni eega Madiinatti galan. Warri Banii Qaynuqaa'a, warra Banii Nadiir, warra Banii Quraydaa jarri kun Yahudaa alladhiina ma'a dhaalika Yahudaa mas warra Arabaa ka Yahudoman taxalafu ma'a al-Yahuud. Jarri kunis sihiriin gaafsan irraa itti seene kun dhaloota Nabi Muhammad dura waggaa 400. Waggaa jaarraa 4 ol jechuudha. Kun uummata Arabaatti makamu. Kama kame kafaalame falfalli. San booda intashara fil caalam addunyaa keessa faca'uu keessatti biyya akka Suudaan warri akka Hindii ammas ammas warra jiha Afrikaa keessaa Naayijeeriyaa adeemsa keessa falfalli waggoota 1800 warroota 500 waggaa 400 akkasuma Faransaa biyyoota sihirii warra akka Faransaay warra akka Jarmanii keessatti falfalli babal'ataa taarika keessatti yeroo ammaa kana ga'e jechuudha. Hayyee sihiriin kun akkaataa itti jalqabe beekamuu baatullee zamana dheeraa dura waa'ee Haaruutiif Maaruut keessatti Rabbiin dubbatee jira jettanii jirtan. Mee sihirii zamana Nabiyyallaahi Muusaa haa kaasnu. Maal fakkaata sihirii yeroo sanii? Akkuma reef jenne Rabbiin qabxii guddaa warra falfala hojjete seenaa keessatti falfalaan beekaman falfala fofokkataa ulfaataa kan gosa falfalaa lameenuu gurguddaa of keessatti hammatu. Hojjetan Rabbiin qabxii guddaa kan inni kaase falfaltoota warra Saharatu Fir'aun. Falfaltoota warra Faraa'inaa Fir'aunaati. Warra Masrii, warra Gibxii jechuudha. Jarri leessuu min banii Israa'iil gosa Fir'aunaati Qibx yookiin Aqbaax yookiin ka amma afaan ammaatiin Gibxii jennu. Jarri sun gosa of danda'an har'a addunyaarraa hedduun isaanii badanii jiran. Hatta afaan isaanii addunyaarraa dhokatee afaan muraasa jechoota muraasa jira malee akka addunyaatti dhabamanii jiran har'a. Gosa Fir'aunaati. Nabiyyallaahi Muusaan banii Israa'iiliifillee ergame. Jarattillee ergame. Wannummaan muu Muusaa jedhaniifu afaan warra Gibxiiti. Jira kitaaba amma dikshiinarii kitaaba isaanii yoo dubbifte muu jechuun bishaani. Saa jechuun muka. Haati Nabi Muusaa muka tolchitee saaxinii Nabi Muusaa keessa kettee bishaanii gad dhiifte. Taabuuta. Dalaydee itti gadi dhiifte. Bishaanirra osoo deemu itti dhufe. Itti dhufe. Ergasii mucaa bishaanii fi muka jidduu. Muka jidduu argatan sanii fi mucaa bishaanii muka Muusaa jedhanii itti moggaasan. Haga ammaatti bishaan afaan isaaniitti bishaan muu jedhama. Booda paartii siyaasaa guddicha yeroo sanitti biyya harkaa qabu Fir'aawuna biratti guddate Nabiyullaahi Muusaan. Warra saharaa warra falfalaan beekaman keessatti guddate. Bara falfalli lafa qabate. Qilleensa to'ate. Mootummaan guddichi yeroo san jiru falfalaan jiraatu keessatti guddatee haga waggaa 40 gahu wayita inni gaheef wahiin itti godhame. Nabiyullaahi Muusaa. Seenaa keessatti dheeraadha seenaa Nabi Muusaa. Rabbiin bakka 230 olii dubbate. Nabi Muusaan Fir'aawna jalaa baqatee ardi amma jaziiraa Arabaa keessaa Sacuudii huduuda amma Sacuudiin irra jirtu Tabuuk bakka jedhamu. Tabuukin keessatti Albadaa ganda Albadaa jedhamtu jira. Bada'iin keessa Madiyan jirtu. Achi dhufe Nabi Muusaan min Misra. Dheefa. Miilaan ka'ee Masrii ardii Falastiin kana qaxxaamuree Ordoon keessaan bahee huduuda amma Sacuudii kana seena Nabi Muusaan gaafsan. Yeroo inni asii achi deebi'utti waggaa gara 10 ture Madiyaniin. Jaartiillee argatee jaartiin isaa karaa kanatti ciniinsifattee deessee fitna meeqa argee wayita inni achi deebi'u waan Fir'aunaan fuuldura dhaabbatu wayita Rabbiin qabxiiwwan mu'jizaa gurguddaa isaa kennu keessaa takka ulee ture. Maaliif barri bara sihiriiti. Kanaafuu waan sihirii fakkaatuun sihirii balleessuun dirqama. Nabiyyoonni hunduu rakkoo gadaa san jirtuun ergaman. Fakkeenya Nabi Shu'ayb khatiibul anbiyaa alayhi salaam bara isaa bara bizinesaa fi ikoonomiin hattuun harkatti laayixee balleessitee laayixee keessa ergame. Gadaa Nabi Ciisaa warra ogeeyyii fayyaati jedhanii nama yaalan fakkeessanii waa adda addaa balleessan. Gadaa kana keessa maaliin dhufe Nabi Ciisaan? Nama abrasa nama barasni isa tuqe shoomii diimatee addaatee jedhe isa kana tuqee bi'idhnillah fayyisuu nama ija isaa jaame ija isaa haxaahee ija isaa deebisuu ka jara cabsuun dhufe. Kanaafuu nabiyyiin kamuu waan yeroo san caalu isa cabsuu danda'uun ergama. Nabi Muusaan kanaan dhufe. Ulee kennameef. Uleen isaa wayita darbu afaa jawwee guddicha taate isa gargaltee Nabi Muusaanuu jalaa fiige. Yaa Muusaan fiigiin as deebi'e qabi jedhee Rabbii wayita inni qabu uletti deebite. Boodarra warri sababa kanaa walitti bu'iinsa jidduu Muusaa fi Fir'aawna fi saharaa Fir'aawnaatitti rakkoon guddaan mudatee haga guyyaa tokko walii haa baanu haqa keenya dhugaa teenya yoo kijibdellee kijiba keenya namni haa argu guyyaa tokko walitti dhufna jedhanii guyyaa san guyyaa beekamaa warri Masrii yeroo sanitti sagantaa qabu. Duhaa salaata dhuhrii dura Nabi Muusaan Haarunii wajji Haarunii fi Nabi Muusaa maa dhannuka bithnayni Allahu thalithuhumaa Muusaa fi Haaruun qofa jira. Sadaffaan isaanii Rabbi. Fir'aawnan dhufe. Wajaa'uu bisihriin aziim. Sihrii guddicha lafa guutanii lafa dukkaneessanii dhufan. Nutu dura darbamoo isintu dura darba jennaan isin dura darbaadhe. Li'annahu dhugaan dubara dhufti. Dhukkubni awwala jalqaba dhufa dhukkubni. Boodarra kiniiniin boodarra dhibeen dhufnaan kiniiniin boodarra dhufaami. Isin darbaadhe garagalchuuf jechuudha. Wayita jarri falammaa alqu ulee isaanii haada isaanii ka xaxan kana ka sihirii jara asii gadi dhiisan nama 70,000 jechuun wayita namni 70,000 jala wanni gahu. Haadaa fi falfala hagana gahu darbu lagaa fi gaara naannoo kana guutee wayita jawwee fakkaatee lafa guutee dhufu. Tilmaami sammuu keetitti akka waan akka har'a jirruutti yoo tilmaamne waan nama ajaa'ibu. Kana jettee ibsuu hin dandeettu. Wajaa'uu bisihri Rabbi Quraana keessatti bisihriin aziim falfala guddaa fidanii dhufan jedhe Rabbi subhaanallah. Walciyaadu billah. Wayita kana Muusaa rifate Haaruun illee ni rifate. Nabi Muusaa Rabbiin ulee itti kenne wayita jawween lafa saharuu acyuna annaasi wastarhabuuhum ija namaa kana saharanii falfalanii ija namaa irratti. Uleen sochoote hin jirtu. Haanni socho'e tokko hin jiru. Achuma dhaabbata uleellee lafuma ciciifti. Haanni jara ciciibsitellee tokkichi socho'utti hin jiru. Garuu ija namaa irratti dalagan jedhe Rabbi falfala kana. Malee ulee fi Haadaratti hin dalayne. Amma kun gosa sihirii keessaa tokko kunan. Ijarra dalagan. Saharuu acyuna naas. Ija namaati. Wastarhabuuhum sodaa qomatti naqanii namni kun bakkuma dhaabatu hollate. Hollate. Boodara Rabbiin haa ajarri lafa guutanii bubeessanii takkaa gammadanii jedhee. Fir'aawna gammadee waan biraa kana ta'e yoo nu injifanne maal nuu kennita jennaaniin isin warra natti dhihaatu warra aangoo kiyyaa fi sadarkaa kiyyatti dhihaaturraayi jechuun mindaa gaafatan jirri. Kanaafuu warri sihirii harka irraatti mindaa nyaatan jechuudha. Akka itti tashaabahat quluubuhum qalbiin isaanii wal fakkaatteera hojiin isaanii. Wayita dacheen dukkanaa'ee falfalli lafa qabatee haadaa fi uleen jarri darban jawwee fakkaatee bofa fakkaatee lafa sochoose Rabbiin darbee dha. An alqi asaak. Uleetti darbee dha Rabbi itti endasi uleetti gadi dhiise. Thu'baan jawwee guddicha akka kana guutuu walitti qabee lafarraa duguge. Liqimsee waan jarri sihirii jettee laaltu guutuu balleessee harkaa siistama isaanii hunda harkaa ciree Fir'aawna rifatee warri falfaltoota hundi rifatanii takkaa seenaa isaanii keessatti injifatanii cabsanii galuu malee nama takkaa falfalaan hin beekamne takkaa waan kana hojjetuun hin beekamne mucaa kaleessa ofii guddisan waan inni nyaatu beekan bakki inni oolu beekan hoggama muraasa qofa sababa isaanii baqatee biyyaa bahe har'a itti deebi'u falfala dhaloonni meeqa walirraa dhaalaa dhufe kanam tokko jala dubbatuu hin dandeenye wayita ulee takkaan inni gadi dhiisee kana guutuu lafarraa bittinneessee barbadeessu homa jedhanii fi homa godhan dhabanii fa'ulqiya as-saharatu saajidiin qaaluu aamannaa birabbil caalamiin rabbi Muusaa wa Haaruun waan godhan hin qaban keessa isaanii kun rabbitti of kennee hundi isaanii tumsa rabbii sujuuda bu'an qaaluu aamannaa birabbil caalamiin rabbii caalama hunda uumetti amanne rabbiin sun immoo jedhaniin akka Fir'aawna dabaafatee beeku yoo rabbal caalamiin jedhaniin tarii obsehum mala rabbi Muusaa wa Haaruun jette dhiirri. Allahu akbar. Wayita jarri kana jette idaa kanaaf deemtanii jedheen. Akkamitti amantan qabla an aadana lakum an isin hayyamu malee akkami amanta jechuun abbaan irree akkana haasa'a laata. Amanuufillee hayyama gaafattachuu isarraa chaappaa fudhatta. Abbaan irree akkanatti haasa'a. Osoo an isiniin hayyamin lafaa kaatanii amantanii waan isin godhu arguuf jirtan jedheen. La'uqaxxi'anna cicciree isin balleessa jedheen. Harkaa fi miila keessaa wal jala dabarsee mukarrattillee isin fannisa jedheen. Jettee kaajarrillee inni kana dhaadannoo lafa guutee iqdi maa anta qaad waa murteessite murteessi innamaa taqdi waan ati murteessitu duniyaa qofa jedheen ibiddi duniyaa qaama qofa gubdi jedhe raayyaa abbaa macca. Waan ati murteessitu duniyaa tana qofa qaama kana waan feete godhi. Cirii balleessi gubillee ta'ati murteessitu murtii addunyaa qofa harkaa qabda ta'a kiraa rabbii harka jiraatti. Abdullah ibn Abbaas maal jedhe saharaan gaafsanii wayita lafti bariitu kaanuu saharatan fajara وفي آخر النهار شهداء بررة. Adeemsi gabaabaan jidduu ard duniyaa tanaa fi firdoosin jidduutti ispiidii cimaan ka jannata seene falfaltoota Fir'aawnaa sani. Ganama wayita lafti bariitu duniyaa gubbatti warra aduun itti baatu falfaltoota cimoo turan. Walakkaa guyyaatti kaanuu du'aat. Inumaa daawaa godhanii as deebi'aa rabbii Muusaa fi Haaruuntti amanaadhaan. Milkiin takka hin jiru kun nu sobaa ture. Inki jibaa kun. Galgala ciree wayita inni duniyaarraa jara balleesse firdaus wayita aduun dhiitu firdaus hin jiran. Allahu akbar. Ganama saharatuun fajara galgala immoo du'aatun wa shuhadaa'u barara. Bifa saniin falfalli Fir'aawna siistamiin guddichi inni aangoo isaa ittiin jabeeffate guyyaa san caccabe. Radiyallahu anhum wardaahum. Hayyee waa'ee sihirii zamana Nabiyyallahi Muusaa haala ajaa'ibaatiin nu kaasanii jirtanii maashaa Allah. Sihirii zamana Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam keessa dabarfate jira. Sihirii zamana Nabi Muhammad mul'ate jira. Gadaa Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wa sallam warri sihirii harkaa qabu. Akka seenaatti yoo dubbanne Yahuudama akkuma reef dubbanne osoo Rasuulli Rabbii hin dhalatin dura waggaa 400 oli kan falfalli jaziiraa Arabaa seenee jarumaa waliin seenee jara wajjin seenee harka guddaa Yahuudaa jaratu harkaa qaba. Hattaa gadaa Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wa sallam falfalli dhiibbaa isaanirraan gahuu keessatti jechuudha. Gara sanada 50 oli. Nabi Muhammaditti sihiriin godhamuun kan mirkanaa'e. Falfalli jechuudha. Yahudaan waan gurguddaa sadi qaban. Addunyaa kana to'atuuf. Ilma namaa cabsuuf. Tokkoffaan nama bituu. Beekaa keessaa, wallaalaa keessaa, goota keessaa nama bitanii nama saniin biyya cabsuun beekamu. Seenaa isaanii keessatti. Kun taarika addaati. Mata duree biraati. Lammaffaan mallaqaa fi aangoo namaa kennuudhaan qalbii namaa to'atu. Kana yoo dadhaban falfala nama godhanii beekaa, hayyuu, nabiyyii ta'e, sahabaa ta'e, shuhadaa, siddiiqa ta'e falfala itti godhanii cabsu. Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam karaa hundaan yaalanii nama irratti bitanii gantummaa yeroo jaha rasuula rabbii irratti godhanii haga dhakaa mataa isaanii gubbaa gadi dhiisanii isaan ajjeesu. Shira gurguddaa itti yaadanii hanga falfala summii re'ee keessatti affeerraa godhanii fi re'ee cirtee bareechitee Nabi Muhammad eessa jaalatan foon keessaa jettee gaafattee ziraa'a jaalata jedhaniin kinu. Kana jaalata jennaan kanatti sihirii naqxee cinaa rasuula rabbiitiin itti rasuuli fuudhanii nyaata rabbii itti murteesse. Haga sadarkaa achiin gahuutitti tarkaanfii rasuula rabbiirra fudhatte. Sihirii osoo Madiinaan dhufin dura bakka taa'anirraa sihirii rasuula rabbiitti bakka hedduu itti godhanii dadhaban. Booda gaafa Nabi Muhammad Hudaybiyyarraa waggaa torbaffaa Muharramiin keessa Madiinatti deebi'an egaa Hudaybiyyaa naannoo Jiddaa fi Makka Mukarramaa jidduu. Achi turanii gaafa isaan Madiinatti deebi'an Yahuudonni wal haranii dhufan. Namticha gosa Banii Zureyqii kan ta'e Lubaydi yookiin Labiidi ibnul A'sam ka jedhamu bira dhufan. Faqaaluu lahu yaa Lubayd yookiin yaa Labiid anta asxaru minna ati namas nurra falfala danda'u. Dhiirri kennas dubartiin teennas bakka jirturraa namni Muhammaditti falfala dalagee irratti raawwatiin hin jiru garuu falfalli nu goone tokko Muhammadii waa godhuu dadhabe. Milkaa'utti. Ati ittillee maxxantaa jiruu isaallee beeytaa walitti dhihaattanii ganda takka jirtanii nama kana falfala nurraa itti godhi maqaan keellee seenaan keellee akka tolu mindaallee si kafalanii dirhama diinaara sadi dirhama miti diinaara sadi kafalaniif. Labiid nama akka rasuula rabbii dhihaatu Yahudaa ta'u wajjin rasuula rabbii Yahudaa wajjin hariiroo qaban jireenya waliin jira waan ta'eef hawaasummaa qaban. Haga mana isaanii seenee filaa rasuuli rabbii mataan filatan rifeensa. Filaallee jalaa hatee hambaa rifeensa rasuula rabbii ka filaa keessatti hafe hatee fuudhee xaxaa sihirii uqad jedhamu. Sihirii uqadaa kan hidhamu xaxaa 11 hidhee rifeensa isaaniitii fi filaa sanirra dalagee ofii ittiin tufne tufaa min sharri naffaathaati fil uqad hancufaan tufan sihirii tufantu jira sihirii falfal lamatti tufanii dalagan min khubthi nafsi fokkina ruuhii keessaati fokkina yaada fokkotaa fi keessi namaa kun fokkaturraa kan ka'e nama hancufni isaa summii qabu jira. Hancufa san immoo inni ta ofiin fayyadamne jedhan seenatti ta ijoollee isaa fayyadame dubartoota. Amara banaatahu irratti tufaa jedheeni sihirii rasuula rabbii gaafa dalagu. Eela keessatti dhakaa ol qabee sihira turaabii almadfuun fi turaab biyyee keessatti achi awwaalee rasuula rabbii sihirii itti dalage. Nabi Muhammadiin sihiriin hin tuqe. Sihiriin kun akkan ka itti jabaate guyyaa 40. Ka irra ture immoo irraa badaa itti deebi'a baatii jaha 16 kama fi musnadi Ahmad ibn Hanbal. Baatii jaha. Rasuulli sihiriin itti godhame sihira takhyiil sihirii namatti waa fafakkeessu waan hin dalagin tokko dalaguu bakka hin dhaqin wayii waan akka waan dhayxee si fakkeessuuti. Kan rasuula rabbii dalage garuu maa wasala ilaa aqlihi shariif sammuu isaanii qulqullitti bira hin dhaqqabne ittuma dhiiguma kan harkaa faale. Rasuulli awwala sihiriin seene. Waan dhiigni sammuu keessa mataa keessaa miidhame sehanii hin koobatan kooba dhiiga baasanii turan rasuulli jidduu mataa isaanii kana. ولكن كما قال لعائشة كما قالت عائشة عنه رضي الله عنها دعا رسول الله ثم دعا ثم دعا ربي كدتني كدتني Kadhatanii waan isaan dhukkube isaan argatan jette Rabbirra. Yeroo dheeraa booda. Rabbi isaan beeksise. Gaaf tokko yaa Aishaa jedhanii bar waan ani Rabbii kiyya gaafataa ture san Rabbi fanaa godhee bar jedhanii. Osoma an ciisu malaa'ikaan lamaa dhuftee tokko mataa biraan na taa'ee tokko miila biraan na taa'ee namtichi maal ta'ee ciisa jedhaan ka mataa bira taa'u. Riwaaya gariitti Jibriil fi Mikaa'el. Maxbuub namtichi sihrii itti godhame dheen. Waliin jedhan malaa'ikoon. Waliin haasa'an Nabi Muhammad bira taa'anii. Man alladhii xabbahu jedheen. Eenyu ka falfala kan itti dalagennaan Labiid ibn al-Asam isa jedheen. Maal keessatti dalage dheen? Hin dhagaha rasuulli kan. Dhagahu jiran sallallahu alaihi wasallam. Maal keessatti dalage dheen? Fi mushaaxa. Filaa rifeensa filaa keessatti hafe fi uqada hidhaa xaxaa 11 xaxee bi'irii Dharwaana jedhamu keessatti awwaale jedheen. Achuma dawaan isaan fidanii dhufan. آيتين سورتين من القرآن قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. رسول ربي تقرأني رسول ربي إراهي كمي بك إسابي كني عمارين علي في صحابة قري إرقني فأخرجوها ويتركني باسا بشان أتشكي سجروا فالمي بف ججرتي جرا بشان أتشكي سرو حروسا كيسرو باسا أتشي فوراني درباني قبان رسول ربي قافسن أكوان هي الراهي كماني كانت نجاهم بها صلى الله عليه وسلم. كان الرتي نبي محمد التسهرين قدامه قرينا ما هنك إنا نبي يتشات يجري وراها سوجرة. حتى علماء الإسلام الرأيو هذه نكون موضوعة كن صدر كان نبي محمد قبوسة وأنا كان أكون كل نساء كجيب رجلي مرمجرة دوغونغور قرامين جرا تقفى كرا شيطاناتي بي كرا فلفلاتي يمكن ابن الددة نبي تكون نبي محمد ران إقل نبي أيوب وكمنك قام إسا وقاكو أسدد قري أثراك إسا وقاكو أسدد قام إسا مداهئ مسون صوب شيطاناتي شيطاناتك لما فا نبيي تأنم نمما كيسا باسني لالون هنكنا ولالون الرأي إنما أنا بشر مثلكم أنا نما جدين دي فنيبر كما كيسني يو أما نما جدين ديسه نمما أداوه هيك أباجر أني أكلمني أساسا جن مال مثلكم كما كيسني دبين كمو كربنا الرمرتس فيان كمو كربنا كن أكا كيسني نبيلا نديبوت نرفت نيادا نجين وان دبي في ركو جدامي كمو نمودتو ندندا إنما أنا بشر مثلكم نيادة ندقدل وان نمود النجير تكفى نبي يوت إنمني أكوان نمك يساباسني أدباسني نبي ما إجتي نمومان على وهي قرني صدرك ملائكة يمكن صدرك آمن نمات على قرني لا نون تكفى هنك نسموتي سري متي إن السحر مرض من الأمراض كما قال قاضي عياض في الشفاء في حقوق المصطفى لبين سحري وكين فلفلة أكما إبيكا ونيتك أسقام أكما سمينا محمد توكي وتالون قفانا ما توك متانا بوافت كلينا ما ركب تيرونا ما ركب قامني ما مداو هركنا ما لام شاو دندو لبين سحري كان غراغر ما مالكما توكم ركبني شيطان الرادف مو سحري قفامتي أكما إنقد دبني توري لبين الدربو هدو شيطان الرادف لبين الدربو هدو كشيطان راب سجر وما تجد qilleensa keessa raabsee namni hedduun dhibamu jira. San keessaa dhibee xaa'uun akkuma rasuulli rabbii jedhan waqtii shayxaanaati waa shayxaani fidee uummata keessa biifu. Dhibeen xaa'u. Hadiis sahiha rasuula rabbii irraa sabate sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu akkuma dhibeen kun isaan tuqe walaakin sammuu isaanii keessa seenee sammuu isaanii tuqne risaalaa isaan rabbi irraa fuudhanii ilma namaatiif jinni dabarsan takkaa hin faalle yoo kafaale ta'e yeroo sanitti jecha kana Nabi Muhammad jedhee dogongoree jiraate natahadda al'aalam addunyaa guutuu gaafanna nam tokko dogongora nama waggaa 63 jiraate guyyaa tokko nama miidhin hin mucaatin waan badduun isarraan galmaa'in haasofni fokkattuun afaan hin bahin yoo Nabi Muhammadiin malee nuuf fiddan duniyaa tana keessa badhaasa qabna jennaan addunyaa guutuu. Waggaa 63 jiraate Biyya hoogganee lolee lolchiisee biyya bulchee diinagdee keessatti dalagee siyaasa irratti hojjetee hooggansa biyyaa irratti hojjetee hawaasummaa irratti hojjetee addunyaa walitti ammatuu keessatti hojjetee biyya dawlaa a'zamu dawlatiin dawlaa guddittii hagarraa dawlaa hunda keessaa hidda qabdu ka ijaare Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karaa ittiin rasuula rabbii tuqa warra amantaa biraatiif jedhaara. Nabi Muhammadiin akkamiin sihiriin danda'a falfala akkamiin laa shayxaanni itti dhufaa oola rasuula rabbii rabbitu irraa deebisa malee ofii humna tokko hin qabu rasuula. Laa amliku linafsi shay'a lubbuu tiyyaaf homa tokko hin qabu maa harkaan qabu jedhi itti himi. Ghaybaallee hin beeku osoo ka beeku ta'e khayriyyuu baay'ifadha jedhi itti himi waan tokko wanni an beeku hin jiru jedhi yaa Muhammad rabbi jechisiisaa yoo bara akka inni homaa hin dandeenye. Ilma namaa irraa waan rabbi adda godheen rabbi kenneef saniin ala waan inni ofii godhe tokko akka hin jirre rabbi mirkaneesse. Kanaaf sihiriin rasuula rabbii akkuma dhibee kaawwanii tuqee jira summiin tuqee jira rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Kada rasuulaallee sihiriin akkana dhufee taree jira. Hayyee kabajamtoota daawwattoota Zaad Podcast sagantaan keenya akkuma itti fufeetti jira. Ustaazni wantoota baay'ee keessa deemanii nu ibsaa jiranii akkasuma gaaffiiwwan barbaachisaa ta'e waa'ee sihirii keessatti anis addaan baasee gaafataa jira. Mee ustaaz gosoota sihiriitti haasofnu nuti. Sihiriin gosa qabaa? Jalqaba qabaachuu isaati. Egasii ammoo yoo qabaate hoo gosa kam fa'a qaba? Sihiriin gosa hedduu qaba. Min haythu maahiyatihi gara maalummaa isaatiin lamatti qoodamu lamaani. Sihira al-uyuun wa sihira al-istirhaab yookiin sihira al-takhiil sihira al-majaaz yookiin haqiiqa. Haqiiqaadhani. Majaaz yookiin takhiil yookiin haqiiqa jedhan. Tokko sihirii ijaa ka ijarra dalagan. Sibiila warqii fakkeessanii si garsiisu. Nama kana jaldeessa godhanii sitti garsiisu. Jaldeessa suuraa namaatitti jijjiiranii si garsiisu. Haqiiqatti hin jijjiirre waan san. Haqiiqaan achuma jira. Ija keetti irra dalagama. Saharuu a'yuna naasi rabbi raggaasisee jira. Ija namaa falfalanii jiran jedhe rabbi. Ija namaa irratti falfala dalaguun waan dhugaa bakka akka ka'u akka micciiramee jijjiiramee mul'atu godhanii jiran jedhee rabbiin raggaasisee jira Qur'aana keessatti. Kanaafuu ni danda'u. Rabbi yoo hayyameef. Kuni sihira takyiil jedhama. Sihiriin kun baay'inaan rifeensarraa hojjetama. Rifeensa mataa ciranii yookiin immoo nama rifeensa filatee yookiin nama rifeensa ciratee bakka wayiitti gate rifeensuma isaarraa hojjetama. Sihiriin kun wanni dalagu akka reef hadiisa keessatti rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam itti godhamu wama dandalagin kana akka waan dalaganii itti fakkeessu. Nama biroo irratti illee bifuma saniin hojjetama. Fakkeenya nama billaa qabatee si waraanuuf si fiigu fa'a sitti fakkeessanii jalaa fiiguu. Harkuma kee kana saree godhanii harka kee kana. Harkuma qofa. Harka kee kana saree si fakkeessanii harkuma kana irraa muraa jetta. Harkuma kee kana qabattee deemuu dadhabda harka kee kana sodaatta. Waliyaadu billah. Kun sihira takhiil jedhama. Akkasuma ijarratti dalaguudhaan jaartii ta'e bareeddu akka ati isii fokkattu wanni isii hundi sirraa itti fokkatu. Waa isii akkaan bareeddu tan akki isii wama hundi isima tan arguu dadhabu sihira takhiil fakkeessuu namarratti. Yookiin akka waan ibiddi fuulassi bobahaa jiru yeroo hundaa guuggattee iyyita. Takka sihiraftuu manaama waan fokkataa argu jeeqamuu hirribni kee gonkuma akka hirriba keessan turre. Kophaa fa'a jiraannan gonkuma. Xiqqoma yoo ciifte osoo rafin illee osuma akkana laaltu yookiin akka waan gandi kee guutuun dhumanii guyyatti yeroo 70 bilbiltee gaafatta. Mucaan kiyya jiraa lubbuun. Quba qabda mucaa nagaa mana barumsaa geessee dhufe yookiin manatti nagaan biraa gahe. Wantoota akkanaa kan namarra dalaguu sihira takhiil jedha waliyaadu billah rabbitti maganfata. Gabaabinaan sihira takhiiliin kana. Sihiriin falfaltoonni Fir'auna raawwatan Nabi Muusaa fa'a irratti sihirii kana. Gosa kana. Gosa kana. Gosti lammaffaan sihira al-istirhaab. Kun immoo qomaa wal qabata. Qoma sochoosuu rifachiisuu kan dhugaa. Yookiin immoo sihira al-haqiiqaa kan jennuun qaamumarratti dhiibbaa qabatamaa ijaan mul'atu namni biroollee argu. Amma sihira takyiilii yookiin falfalli nama fakkeessu suni namni biraan argu. Abbatu ofirratti arga malee. Sihira al-haqiiqaan immoo kan qabatamaa namarra mul'atu abbatu arga. Fakkeenya Xixiqqaadha yookaan fuula gurraachessuu. Bareedaa kana fuulli isaa asiin gurraacha'ee asiin gurraacha'ee fuulli isaa jijjiiramu kalariin dhiigarra dhiigni isaa jijjiiramu jechuudha. Lammaffaa inni biraa ومنه ما يقتل waan ajjeesu sihrii nama ajjeesu fakkeenya sihriin gosa hedduu qaba gara dhiibbaatiin gara maalummaatiin lama fakkeessuu fi qabatamaati sihra alhaqiiqaa wa sihra altakiil gara dhiibbaatiin immoo gosa sadi qaba gosa gurguddaa tokko السحر الأسود والسحر الأبيض والسحر الأحمر أخطره وأشده السحر الأسود black magic ka jedhan sihrii gurraacha kun immoo baay'inaan warri falfaltoota gadoo yookiin biiluu namarraa kafalatuuf nama ajjeesuuf fayyadaman baay'inaan. Kuni kan irraa dalagamu baay'inaan waliyaadu billaah waan arrabni namaallee dubbatu qaanfatu kottee harree dhiiga ji'aan dubartiirraa bahu kan olitti laaqanii ija saree duute qabxii kan inni kaafnuuf fokkinaa fi jibbamiinsa waan jarri dalagan uummataa ifa baasuuf malee nuti haasaan akkanaa silaa aybiidha haasaa akkanaa haasa'u. Garuu dirqamatti kaasuu qabna. Kana walitti laaqanii sihiriin nama ajjeesuu baay'inaan kanaan dalagama. Sihira al-intiqaam. Waliyaadu billaah. Keessaa badaan fokkataan السحر الأسود falfala gurraacha ka jedhamu kana. Ahmaraa fi abyadni isarra sadarkaa gadi qaban sunillee siistama ittiin dalagamu qaban nuti sihirii barsiisuu fi miti kan dhufne. Maalummaa fokkina sihirii barsiisuu dhufne malee takka takkaan keessa deemnee dubbanne hin ta'u. Kanaafuu sihiriin haqiiqaa dhibee namatti fiduu, onneen qabamuu, mataan namaa qabamuu, namni barumsa jibbuu, haadhaa fi abbaa warraa wal jaalatan, wal dadhabuu. Waliigalatti yoo deebifne sihiriin homa lamaaf hojjetama jedhan. Lil'axfi aw lissarf. Axfiin sihira tiwala yookiin sihira almahabba. Axf walitti garagalchuu. Waan wal hin jaalanne dirqii wal jaalachiisuu. Intalli takka abbaa warraa yoo akka inni dubartii biroo achi garagalee hin laalle barbaadde of jaalachiisuudha. Kaatee mana falfalaa dhayxi. Dhayxeeti akka inni ana malee lafan agarre samii fi ardi addunyaa tana ana malee akka ani addunyaa ta'uuf addunyaan biroo irraa cufamu ana malee. Subhaanallah. Ta'u akka inni akkas naa ta'u barbaadaa naa dalagi jettii. Jettiifataa jira hedduu namaa bifa kanaan. Achi sihaartichi maal irraa barbaada? Huccuu isaa ta qulqullina hin qabne fidi jedhaan tiishartii yookiin uffata jalaan inni godhatu yookiin uffata akka kaalsii. Ka qaamatti aanu jechuudha. Uffata qulqullina hin qabne kan miicaa hin miicamin hin dhiqamin. Isa fiddee dhufti. Isa san dhiigarraa waan adda addaa walitti makee walitti laaqee hidhee xaxee jechoota shayxaanatti waywaatu waan shayxaan ittiin affeeru jechoota sihirii kalimaat yutamtim jechoota macnaan isaan beekamne kan inni jinni itti warwaatu akka namni rabbiin kadhatu kanatti ibliisiin kadhatu shayxaana kadhatu du'aa akka du'aa itti kadhatu akka dhikrii rabbiin dhakkaru kana shayxaan ittiin dhakkaru jechoota san jedhee hidhee itti kenna manuma keessaa bakka nam tokkoon agarreetti awwaale jedhaan dhayxee awwaalti inni guyyaa sanirra yoo rabbi irratti murteesse dubartiin duniyaarra jirtu takka itti mul'attu. Dubartii miti dhiirallee jibba. Manuma sanii gadi bahuun akka waan du'uutti. Of laala. Yoo tasa gabbahe nama bira taa'uu hin danda'u. Fiigee nama biraa qaba. Yoo ati qabde situma sin dhiisu. Aboon wajjin turi jettee otoo sati qabdee nama sirra garagalee ilkaan sirraa caccabsu jira. Hidhameera sammuun isaa achitti. Sammuu achitti hidhameera. Wajjin ciisuu isii haga isiin hifattu takka inni of hin beeku qaamni isaa. Wajjin ciisuu keessatti illee daangaa hin qabu. Taj'aluhu khaatamin fi usbu' qubee qubarra jirtu gooti. Inni qubema quba isiirra jiru ta'e hafa. Horii marzii obaasanii lugaamanii haada itti kennan garaagarummaa tokko qabu. Kun sihiru tiwalaa yookiin sihiru mahabba jedhama waliyaadu billaah. Kanaafuu sihira al-axfi sihirii walitti garagalchuuti. Waan waliin jaalanne, waan waliin qabanne, waan waliin feene akka inni wal fedhu wal jaalatu godhu. Silaa kanarra sihira halaaliin fayyadamte. Sihiriin halaalaa barin jira. Sihirii halaalaa jechuun? Falfala halaalaa keedhaan bara. Jecha toluu, haasawa mi'aahuu, amalaan namatti toltee nama booji'uu, dhiqattee tolfattee urgeeffattee jiruu kana guyyarraa sargii osoo gootee cidha fakkeessitee wayita inni isa geegessitu jechoota inni yeroo kamuu isiin irraanfanne jettee geegessitee wayita inni galu simannaa isiin gootuuf jireenya ofii osoo of tolchitee amala bareechiftee ilmaan bareeda bifa bareedaan qabdee jiruu isii qulqulleessite hin to'anne. To'atte. Sihirii kana sihira halaaliin osoo fayyadamtee bifa kana kana dhiifteeti ganaa dhoqqee shayxaanaa keessa deemti. Ciqaa shayxaanaa keessa dhoqqee shayxaanaa keessa deemtee jaarsa argatte garuu rabbiin dhabde. Jaarsa ni argatti. Dhabde. Rabbiin dhabdee jirti. Isumayyuu hin dhabdi. Booda immoo inni guyyaa tokko ni fayyaa gaafa fayyee of arge yookaan icciitiin isa bira gahuu danda'a. Guyyaa sanirraa ilmoo namaa ittiin fakkaattu kasaaruu dandeetti. Lammaffaa sihiriin kun gaaf garii namatti illee garagala. Mata duree biraati kun. Kanaafi sihirii lammaffaan sihirul assarfi. Sarfi jechuun walirraa garagalchuu ka lammaffaa. Nama wal jaalatu qaxcu haada jaalalaa jidduu namaatti ciranii nama wal dheebatu adda kutanii Wal jibbisiisan. nama barumsarraa yeroo takka hafuura fudhatu hin barbaanne barumsi jireenya isaa ta'e daftara isaa irratti sihiriin dalagamee akka inni barumsa baqatu. Faabrikaa tokko sharikaa takka dhaqanii faabrikaa sharikaa sana sihirii dalaganii hojjettoonni tokko mana san hin taa'an yoo har'a dhufanii galmaa'an boortaran. Nam tokko mana san hin taa'u sihiriin godhame. Nama salaata rabbi jabeessu ibaada irratti tokkoffaa saffii masjidaa tokkoffaa dhaabatu sihirii dalaganii akka inni saffii salphina dhaabatu tokkoffaa irratti akka inni argamu godhu. Kun sihira sarf waan ulfinaa waan kabajaa guddinaa dagaagina jedhame fi duniyaa wal aakhiraa akka inni kasaaree biraa ka'u gochuun sihira sarfii falfala garagalchuu jedhamee waamama ulamaan islaamaa bakka namatti godhan jechuudha. Wal'iyaadu billah. Waan baay'ee kaastanii jirtanii waa'ee gosoota sihiriitiin wal qabatee jechuudha. Mee haasaa keessan keessatti wayita waa'ee sihirii fi qoodamiinsa isaatiin wal qabatee wayita nu ibsitanii sihirii kanaan wanni dalagu nama. Namatu namatti dalaga. Shayxaana gargaarsifatee dhaartanii nam tokko saahirri tokko yookaan namni falfala dalagu tokko falfala sirriiti yookaan ammoo nama falfalaa dalagaa jiru jechuudhaaf isaaf shayxaana jidduu hariiroo akkamiittu yookaan ammoo waliigaltee akkamiittu jiraachuu qaba. Waliigaltee wayii hin jiraa wanni walii farraman jiraa moo akkanumatti waan biraa waan godhamutu jira laata? Ulamaan islaamaa falfala namatti qoodan. Falfalli tokko ka kufriiti. Tokko ka fisqiiti. Karaa nama gaarummaa amala bareeduu saalihtoota nama rabbii bulirraa nama baasu. Tokko immoo guutumatti islaamummaa keessaa akka namni uffata mataan baafatutti islaamummaa mataadhaan baafattee achi darbitee kuffaara Yahudaa fi Nasaaraadhaan garaagarummaa akka hin qabne si godhu. Kun akkami qoodame jennaan sihiriitu qooda lama qaba. Tokko sihirii yookiin falfala shayxaanaan hariiroo wajjin uumuudhaan gootuu fi falfala dawaa keemikaala waa wahii walitti cuunfitee baala wahii walitti laayixee baala sanirraa summii wahii uumtee karaa nyaachisuu yookiin obaasuutiin nama tokko darartu. Ka hariiroo shayxaana wajjin qabu kufrii mahad kufrii qulqulluu islaamummaa keessaa guututti bahu. Suni gochaa fi jechi hundi waan rabbiin faallessu gochuudhaan. Kana gochuuf immoo akka ulamaa'ni waa'ee kanaa jala deemanii barreessan lafa ka'anitti ulaagaa 11 shayxaana wajjin walii galuu qaba. Namni tokko falfala sirrii ta'uudhaaf shayxaana wajjin walii galtee gara 11 farramuu qaba. Rabbitti maganfanna. Wal'iyaadu billah. Wal'iyaadu billah. Tokkoffaa guutuu himuun hin ta'u hin barbaachisu. Hanga tokko irraa dubbanna. Tokkoffaa an takfura billaahi. Rabbitti kafaru. Rabbi nan uumne, Rabbi hin jiru, gabbaramuu haqan godhatu, Rabbitti maganfanne. Jechoota kana jettee shayxaanaan walii galtee godhu. Waan Rabbitti rarra'u. An takfura billaahi wa bimalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. أركان إيمانه وان جدام قوتت تكفر. كيسابه. قوتت تنجر تواكتو. كن ولاقا قدتش شيطاني نما فلفلة دلقور برباتو. لما فان أن تكفر بجميع أديان الأرض. أمنتي الدنيا رجل كمتو والفنا في كبجا في Xiyyeeffannaa tokko kennuufi dhabu namni falfala dalagu amantii kiristaanarra takka achi ilaalu, amantii Yahudaallee achi ilaalu. Maqumaaf uffata malee yoo muslima ta'ellee fakkaatellee muslima fakkaatee amaamaa mudawwara warri uffata uummanni islaamaa uffata yookiin kiristaana ta'ellee uffata warri kiristaana uffata uffata. Achi ilaalee namni kiristaana jedha, achi ilaalee namni Yahudaa jedha, achi ilaalee namni muslima jedhaan malee inni amantii addunyaarra jiru guutuu isa biratti zeero. Waakkate jira. Lama. Sadaffaan an yakuuna cadiima alhayaa'i warrahma nama qaanfii fi rahmata tokko hin qabne rahmataa fi gara laafummaa qaanfii safuu waan jedhamu guutuu qulqulleessee biraa ka'uu qaba. Safuu kamuu cabsuuf qophaa'u, amantii kamuu dhahuuf qophaa'u, waan salphina jedhame kamuu hojjetuuf qophii jiraachuu shayxaana waadaa waliigaltee godhu. Rahmata takka akka inni of keessaa hin qabne gara laafummaa abbaa fedhe ilmoo xiqqoo irraa qabee hayyuu birraa qabee haga nabiyyii nabiyyitti siiriin godhamee jira. Haga nabiyyiillee ajjeesuu nabiyyi irratti tarkaanfii fudhatuutitti qophii guutuu qabaatu. Rahmata fixatte. Sadii. Inni afraffaa an tabtacida an ilmaa'i bishaanirraa fagaatu. Dhuguu fi nyaachuu osoo hin ta'in dhiqachuurraa. Dhiqachuurraa. Qulqulleeffachuurraa jechuudha. Shayxaanni guutumatti shayxaan jinniin shayxaanaa guutumatti waan urgaa'u hin fedhan. Waan hafuurri isaa namatti toluu fi waan bareedu hin barbaadan. Siistama isaaniitti hin jaalatan. Kanaaf shintibeetii mana fincaanii keessa galu. Rasuulli Rabbii wayita mana fincaanii seentan Allahumma inni a'uudhu bika min al-khubthi wal khaba'ith wanni jedha Rasuulli Rabbii shayxaanatu achi jiraata. Bakka qadira, bakka najaasaa, bakka fokkataa. Namtichi falfaltichi falfala hojjetu kunis shayxaanaan waliigaltee guutuu godhuudhaaf waan jarri barbaadan kana godhuufi qaba. Sanirraa tokko qulqullina biraa ka'u. Waan qulqullina jedhamu. Hattaa yasiira cayna najaasa. Najisa ofii faaluyyuu miti. Innuu haga najisa ta'utti. Matumti isaatu waan fokkattuu akka ta'utti fokkattuun tilaa qabu miti bara. Innu matumti isaa ija fokkinaa, ija najaasaa, ija qulqullina dhabuu san ta'utti. Huccuun isaa waggaa 1 3 4 5 hin jijjiiratu uffata. Ajaaha. Bifa tokko. Manni isaa mana ajaahu. Yoo ol seente mana isaa hafuura fooliin Ajaa'ibaa. Duwida si kuta mataa akka waa waraabessa achi keessatti du'e. Manni isaa akkasii ajaa'a. Yoo inni asiin bahe hin ajaa'a. Garii yeroo tokko tokko akka namni itti hin beekneef uffata qulqulluu illee uffatu jira. Shayxaanummaan hayyamee fi akka namni magaalaa itti beekee hin ariineef. Siistamoota tokko tokko haga hatta quraana qara'uu danda'u ija tokko tokko. Hin qara'an ija tokko tokko quraana ol fuudhee Allahu laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyuum jedhee garsiisee jecha wayii jedha. Jechoota xiqqoo wayii. Jechoota keessa ayatul kursii tana keessa jecha biroo makka ka shayxaana ittiin waammatu. Egas immoo laa ta'khudhuhu sinatun walaa nawm. Si biratti quraana qara'aa jirti beekati. Jidduutti inni immoo jecha yutamtim kalimaat laa tu'rafu ma'anaa. Ka ma'anaan isiin beekamne. Jidduu kanatti yutamtim. Ulaagaa afur kun. Afur. Inni shanaffaan an yabi'a irdahu wa diinahu wa dhurriyyatahu wa dunyaahu wa aakhiratahu lishayxaan. Maatii isaa, irdii isaa, addunyaa akiraa isaa shayxaana gurguru. Maal jechuun? Yoo inni dhufee ijoollee ta'e keessaa waan fedhe godhe. Shayxaanni. Dubbatu dhabu. Irdii ta'e waan inni fedhe yoo inni balleesse xiqqoma. Jala socho'u diduu. Maatii keetitti waan inni fedhe yoo dalage. Maatii kee gurra cufee ija jaamsee tarkaanfii fedhe yoo inni fudhate dubbatu dhabu. Qabeenya kee yoo inni haga fedhe barbadeesse. Shayxaanichi. Ulaagaa kanneen akka gabaabinaan yoo kaafne kanaaf ulamaa'ni maal jedhan? Laa ya'malu sixra illaa man wasala ilaa qimmati sharr. Nama sharrii irraa, shira irraa, yakka irraa hojjetee fixee matarra gahee malee namni falfala hojjetu hin jiru jedhan. Nama waan fedhe, maasiyaa fedhe, jariima yakka kamuu hojjetee fixee mataa isaa bira gahe, sharrii hunda fixee matarra gahe malee namni falfala hojjetu hin jiru jedhan. Kana keessatti immoo haga sadarkaa ati imaanatti amantuun keessa kee kan isaanii kennituun aqiidaa isaanii san guutumatti kennituun sadarkaan kee ol ka'a. Wantoota kan hunda goote qofaan miti. Haga keessa kee itti amanuun. Fakkeenyaaf inni shanaffaa tokko itti daballa. Jaagoona. Jaafaadha. Inni jaaffaa Qur'aana xiqqeessuu waan akka irra dhaabbatu. Darbuu. Waan najisaatiin ayaata Qur'aanaa barreessuu. Fakkeenya suuraa Faatihaa, suuratul Ikhlaas, suuraa lamaan kana baay'inaan kan jarri sihirii ittiin dalagan. Garagalchanii galabbaxanii achi as barreessan. Qul huwallah. Aayaa isaa guututti garagalchanii. Kulli harfii qubeelee isaa hunda garagalchanii ittiin barreessan. Maaliin barreessan? Dhiiga waan najisaatiin barreessan. Waan najisaatiin. Qur'aana. Waan fokkataa. Qur'aana. Kanaa ol kufriin, kanaa ol islaamummaa keessaa bahuun. Kanaaf walaakinna ash-shayaaxiina kafaruu yu'allimuuna an-naasa as-sihra wamaa unzila ala al-malakayni bibaabila haaruut wa maaruut wamaa yu'allimaani min ahadin hattaa yaquula innamaa nahnu fitna falaa takfur li'annaha yukaffir. Wanni kun kufri si geessa hin baratin jedhanii sharxii kaaniif malaayikaan lamaan Haaruutii Maaruut. Kanaafuu wantichi kufrii qulqullu yoo sihirii dawaa ta'e immoo sihirii qorsaa qorichaa ka dawaa keemikaala adda addaa walitti laaquudhaan ta'e immoo sadarkaa kufrii hin geessu. Yoo ittiin immoo nama ajjeese qisaasarraa baasuuf ni ajjeefama. Yoo ittiin nama ajjeese. Sanii achitti ulamaan lamaanuma kanatti qoodan. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Sagantaan kun sagantaa barbaachisaa ta'uu isaa beekanii ustaazni keenya waan kana keessatti dhimma kana keessatti akkaataa hawaasni irraa barachuu danda'uun suuta tasgabbiidhaan haala isinii galuu danda'uun bifa ajaa'ibaatiin sagalee isaanii bareedaa kanaan isin biraan gahaa jiran galatoomaa ulfaadhaa jennaan. Sagantaan akkuma itti fufetti jira. Sagantaa itti aanu keessatti dhiibbaawwan sihirii namarraan gahuu danda'an, sihiriin hagamta akka nama miidhuu danda'a, mana sihiriitii fi mana qorichaa akkamitti addaan baafachuu dandeenya. Namni hedduun dhibee kanaan qabamee yaala hin taane keessa bakka hin taane dhaabataa jira waan ta'eef sagantaa itti aanu keessatti barnoota bal'aa faayidaa guddaa isinii qabu akkasuma dawaa bal'aa isinii ta'uu danda'u akkamitti addaan baafattanii irraa fayyadamuu akka qabdan isinii dhiyeessine jechuudha. Haga sagantaa itti aanu walitti deebinutti. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. That podcast. Zad.